بسم الله، الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، أما بعد. دعوتوتا تينا كبجمتوتا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي كأن درسي صفة الصلاة، درسي دقدمي جاء تربفادان ولت ديبين جرا. درسي كأن كتر كيستي أذكار دعائي سجود كيستي قرأمو haga torba laalle jirra. Gad hin geeffamne, bakka itti dhaabne irraa itti deebina. ثامنا: سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. Akkana jedha sujuuda keessatti Rasul: qulqullaa'e, qulqullinna kee yaadaa, ذي الجبروت, yaa Rabbii akka ufii barbaadetti nama bulchu, yaa Rabbii waan cabe walitti qorcu, ka walitti hodhu, qalbii nama cabee ka namaa hodhu, ka namaa jabeessu. Jabaruut, waawii fi taa'iin kun mubaalagaa kenna, ka sirritti qalbii nama cabee hodhuu, qurcuu, yookaan ka caccabsee nama bulchu. والملكوت, ammallee ka aangoon isaa waan mara wal ga'e, ka waan mara keessa fullaye aangoon isaa, mulki marraa ملكوت jedheen kunillee mubaalagaa. والكبرياء, Rabbii boonni isaan male, ka guddinni isaan male, ka isaa olitti guddaan hin jirre. والعظمة, يا ربي guddaa. وهذا وما بعده كان يقوله في صلاة الليل. كان في كأسدوب الرندف وأدعياء كأذكار أسدوب الرندف، رسول صلاة الكمي كيستي قرأ إيرسي. سقلفان: سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت. دعايتنا قرأ سجود كيست: يا ربي كي يقول كل إنك ياد أتي كل كلوفت وان سين ملرة، ilman qabdu, abbaan qabdu, haadhan qabdu, niitiin qabdu, ollaan qabdu, fakkaataan qabdu, shariikan qabdu, kanarraa si qulqulleessa. وبحمدك, galanni keeti, galate kee wajjin si galateeffatu waliin, لا إله, haqaan gabbaramaan hin jiru, إلا أنت, si male. Sii ka haqaan gabbaramu, ka haqaan sujuudni isaa, ruku'an isaa godhamu, ka karaa isaa qabatamu sihi. Kurnaffaan: اللهم اغفر لي ما أسررت وما أعلنت. Akkana jedha: yaa Rabbi naa araaram, waan an qaqqabadhe, waan an ol qabadhe, ka namni narraa hin beekne, icciitii macsiyaa kiyyaa, yaa Rabbi na araaram. Ka namni narraa beeku, macsiyaa kiyyaa kaan ol qabee dalage, yaa Rabbi na araarami. 11, 11ffaan: اللهم اجعل في قلبي نورا. Yaa Rabbi godhi jedha, sujuuda keessatti kadhate, qalbii tiyya keessatti ifaa naa kaayi, onnee tiyya keessa ifaa naa kaayi. وفي لساني نورا, arraba kiyya keessa ifaa naa kaayi. واجعل في سمعي نورا, dhageettii kiyya keessa nuura naa kaayi, ifaa naa kaayi. واجعل في بصري نورا, argaa kiyya keessa, ija kiyya keessa ifaa naa kaayi. واجعل من تحتي نورا, jala kiyyatti ifaa naa kaayi. واجعل من فوقي نورا, gubbaa kiyyatti nuura, yaa Rabbi ifaa naa kaayi, nuura naa kaayi. Mirga kiyyatti ifaa naa kaayi, bitaa kiyya ifaa naa kaayi, fuuldura kiyya ifaa naa kaayi, duuba kiyya ifaa naa kaayi. واجعل في نفسي نورا, nafsii tiyya keessatti illee nuura naa kaayi, ifaa naa kaayi. وأعظم لي نورا, ifaa kee naa guddisi yaa Rabbi. Ifaan ifaa macnaati, iimaana. Qaama kiyya kulli ka karaa maraan, jalaa irraan, bitaa mirgaan, duubaa duraan iimaanni na marsiisi. واجعلني نورا, anumaa matama kiyyaayyuu nuura na godhi, ifaa na godhi, mu'mina na godhi. Mu'minni har'allee ifaa iimaanaatiin ibsata. Guyyaa gaafa munaafiqatti dhaamee, التمسوا نورا, uf duubaa nuura barbaadadhaa, قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا gaafa jedhamu sanillee, يسعى نورهم بين أيديهم, fuuldura nama fiiga, ifaa qabaata mu'minni har'allee borullee. 12ffaan: اللهم إني أعوذ برضاك, يا ربي أن maganfadha, jaalala keetitti maganfadha, من سخطك, dallansuu keetirra. Sifaanni Rabbii kennaa makhluuqaa miti jechuu hadiisa akkanaa kana faa ragaa godhatan ulamaan Islaamaa. Rasuulli amma bakka kanatti jaalala Rabbiitiin maganfatan. Jaalalli Rabbii osoo sifa Rabbii ta'ee makhluuqa ta'uu baate, makhluuqan maganfatu dhufa. Makhluuqan maganfatuun shirki. Sifti Rabbii غير مخلوق, Qur'aanni غير مخلوق jechuu asirraa fudhatan. وأعوذ بمعافاتك, yaa Rabbii. Caafiyaa nama baasuu keetiin, nagaa nama baasuu keetiin hin maganfadha. Min cuquubatika, qixaatiin tantee na dhaqqaburra, dhukkubni, hiyyummaan, rakkoon adda addaa natti argamurra. Wa a'uudhu bika minka, yaa Rabbi simaan maganfadha, sitti sirraa maganfadha sitti. Namni maganfataniin illee Rabbuma, ka irraa maganfatanillee Rabbuma. Laa uxsii thanaa'an alayka, an hin dabbatu, an hin hassaru, lakkoofsa ittiin godhu galata faaruu sirratti. Anta kamaa athnayta alaa nafsik, ati akka uf faarsite jirta. An si faarsee bakkaan si ga'uu hin danda'u, bakkaan sin ga'u, situ uf faarse, ati akka ufiif faarsite san jirtaa jedha. Ka Imaamul Albaaniin bakka kanatti dubbatan, daawwattoota keenya, adkaaraa fi du'aa'ii 12 kana keessaa tokko ka dandeenye qabannee sujuuda godhuuni. Akkuma sujuuda keessatti namni yoo du'aa'ii tanaan alallee ka Rabbii ufii kadhatu ta'e hin danda'a. Aqrabu maa yakuunu al-abdu min rabbihi wa huwa saajidun, irra kaluun salaata keessaa namtichi gabricha isaatitti kalaawu ixlaaqumattu haala sujuuda godhuuni. Fajtahiduu fi du'aa'i, du'aa'itti jabaadhaa jedhan. Sujuuda kana keessatti Rabbi isinii awwaatuun qurxi afaan Arabaatiin haa kadhatu malee, bareennu garuu du'aa'ii waarida. Rabbanaa atinaa fi dunyaa hasanata wa fil aakhirati hasanatan faa yoo jedhe, rabbana isrif anna azaaba jahannama faa, rabbana hab lanaa min azwaajinaa wa dhurriyyaatinaa, du'aa'ii Qur'aana hadiisa keessa jiru yoo godhe irra bareeda. Garuu du'aa'ii ufii barbaade, haajaa ufii maqaa dhawatee sujuuda keessatti yoo Rabbii ufii kadhate hin dandahama. Ka Rasuula irraa naqqalame 12n kana, ka amma asitti lakkoofne kanaa fi ka hafe. Ati garuu ammoo waan barbaadden Rabbii kee kadhattee yoo sujuudde hin dandeettaa jechu. Annahyu an qiraa'ati al-Qur'aani fi sujuud, mata dureen lammaffaan ka itti tarru Qur'aana qara'uun dhoowwamuu sujuuda keessatti. Rukuu'a keessatti illee Qur'aana qara'uun hin dhoowwamaa jenne dubbannee dabarsine. Amma immoo sujuuda keessatti illee Qur'aana qara'uun hin dhoowwamaa. Du'aa'ii akka rabbanaa atinaa fi duniyaa hasanatan ka jedhu kanniinoo Qur'aana keessa ka jiru yoo ka kadhatuun ta'e, maqaa Qur'aanatiin hin qara'u, du'aa'iidha, kadhaadhaa jedhe qara'a. Haa Qur'aana keessa illee jiraattu, maqaa kadhaatiin keessaa baati yoo kadhateen omaan ta'u. Wakaana sallallahu alaihi wasallam yanha an qiraa'ati alqur'aani, Rasuulli ta'e qaraatii Qur'aanaatirraa dhoogga, fi rukuu'i wa sujuud, wayta rukuu'a godhanii fi wayta sujuuda godhan irraa dhoogga. Waya'muru bil ijtihaadi, jabaadhaa, tattaafadhaa, wal iksaari, baay'isaa, min addu'aa'i fi haadha rukni, ruknii sujuudaa kana keessatti kadhaa Rabbii baay'isaa, jabaadhaa, isinii awwaatamuun qurxiidhaa ka jedhan san jabaadhaa jedhanii itti ajajan jedhe ruknii kana keessatti. Wakaana yaquulu, akkana jedha: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi, irra kaluun zamana gabrichi tahuu Rabbii isaatirraa haala sujuuda godhuunii. Fa'aksiru du'aa'a fi, kadhaa baay'isaa jedhe sujuuda kana keessatti. Dhugaadha, kama fuula isaa kabajamaa, fuula isaa bareeda ka abbaa fedheef gadi hin qabne Rabbii ufiitii jedheet lafatti konfe. Wayta kana isaa awwaatuun Rabbii kenna, rahmanni isaa wayta maraa osoo namatti kalooftu, wayta akkanaa kana itti kalaa Rabbi isaa awwaata. Waan cinqame, waan rakkate yoo Rabbii isaatitti himate, yoo Rabbi narraa kaasi jedhe, yoo Rabbi narraa deebisi yoo jedhe, yaa Rabbi waan akkanaa naa fidi yoo jedhe, waan akkanaa narraa deebisi yoo jedhe, Rabbiin kenna arhamu raahimiin isaa awwaata, isarraa deebisa, waan inni barbaade san isaa kenna. Jabaadhaa, du'aa'ii tana qabadhaa. Akkasuma adkaara as keessatti jiru kana, yoo xiqqaate subhaana rabbi al-a'laa jechuu kana qabadhaa. Dhiirrillee dubartilleen salaanni kenna sunnaa Rasuulaatiin haa ta'u, akkaataa Rasuulli itti salaataniin haa ta'u, du'aa'ii kana, adkaara kana qabatuun dhumararra haa jiraatu isiniin jechaa, barumsi keenya kaarraa kanarratti dhaabata. Barumsa biraatiin fedha Rabbii kennaatiin haga walitti deebinutti nagaa Rabbii kennaa keessa naa tura. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.